Ashama harka fuuni kabajamtoota daawwattoota keenya akkam fayyaa keessanii jirra jirtu baga jiraattan isiniin jecha describe walii godhaadhaa walaloo xiqqoota akkan isin dhigeessee walaloon kiyya akkana jetti qeerroo Oromoodhaa fincila gabrummaa abdii bilisummaa dhagaan keetuu bombii hiixadhuutti dhoosi mancaan keetuu rasaasa marrimaan facaasi waraana fi eeboon mataa isaarraa kaasi akkas maleen jiiltu nafxanyaanis akkas maleen kaatu Oromiyaa keessaa akkas maleen baatu. Hayyoonni Oromoo amaanaa sabaa nyaatu nafxanyaan fakkaatu diina jalan kaatu amaanaa sabaatiif nafxanyaaf hin laatu abiyyiinis lammaanis abiyyi jettee nu dhaaddattee Oromoo fakkaattee damma afaan dibattee amaanaa sabni koo lammatti kan laate damma afaan dibattee lammii koo fakkaattee lammarraa kan fuute masaraa mootummaa ol seenan dagatte nafxanyaa kan taate Oromoo bobbaate jaala qabsoo kootii jettee kan dhaaddatteen masaraa mootummaa ol'inaan dagatte Oromoo bobbaate. Ajab dubbii kan kee abiyyoot kaasaa'ee baguma sigarre baga si barre yaa ilma kaasaa'ee yaa ilma nafxanyaa yaa ilma Minilik amma si hubanne